garba gurraacha kan daawwate. Uummanni Salaalee kumaata mallaa kaa'amus bahee jara kana simatee jira. Odeeffannoowwan gara siibba hin jirre kun uummata waliin akka wal hin argine gochuuf yaaliiwwan garaagaraa taasifamaa turuu mul'isanii jiru. Abrahaam Birruu gabaasa bilbilaa qaba. Galatoomii har'a qondaalonni olaanoonni koongirasii federaalawaa Oromoo gara Salaalee imalanii turanii uummataan wal arguudhaa fi imala kanaanis bakkeewwan lama magaalota Kuyyuu kan aanaa garba gurraachaa fi Fiichee magaala guddittii godina Salaalee fi Shawaa Kaabaa daawwatanii hawaasaan wal dubbisanii turanii hunda caalaa wanti baay'ee nama gadhiisu hoogganoonni kunneen uummataan akka waliin argine hoggansi godina Shawaa Kaabaa dhiibbaa gochaa ture keessumaa aanaa kuyyuu jechuunis aanaa kuyyuu magaalaa garba gurraachaatti hoogganoonni KFO akka uummataan waliin argine warra qondaalota koongirasii federaalaa Oromoo keessaa kan akka durataa ittaanaa miidii dargaggoota KFO gurmeessaa yaanoofaa gaafa magaala keessa naanna'anii uummata osoo waamicha gochaa turan ganama poolisiidhaan dorsanii mana hidhaa turanii sana booda haasaadhaan biikuuni karaa miidiyaa hawaasaas uummata bira gahaa waan tureef daqiiqaa 40 booda mana hidhaatii booda ba'anii uummata wal arganii jiranii. Egaa sochiin kun keessumaa immoo godina kanatti waltajjiin uummataa kan koongirasii federaalaa Oromoo galma keessatti akka danga'u bakkee fi istaadiyoomii keessaa akka hin taane hooggansi godina kanaa irratti hojjetaa ture. Kanaaf galma qeerroon dibbee galma jeneraal Taaddasaa Birruu keessatti namni hamma kana kumaatamaan argamu galmi hin ga'u waan ta'eef bakkeetti wal ga'anii akkasumas kuyyuu keessattis bifa wal fakkaatuun alaabaan koongirasii federaalaa Oromoo waajjirri banamee uummanni asfaaltii irratti kan hoogganootaan wal argee waanti kofalchiisu hunda caalaa uummati immoo caalumattuu dammaqee akka magaalatti bahee jara kana simatu kan godhe dhiibbaa warra sanii natti fakkaata. Amma kaadireewwan warra biyya bulchanii kan isaan gochaa jiranii waan warraaqsa uummataa kan Harargee baha Oromiyaa keessatti gaggeeffamaa turanii waan rifatan fakkaata. Bakkee garaagaraatti warri mormitoonni Oromoo kunneen uummataan akka wal argan waan fedhaniin jiru miirri isaanii waan akkasii fakkaata. Garuu uummanni sana hundumaa injifatee lakkoofsa tilmaamuu hin dandeenye amma isteediyoomii tokko kan ta'uu kan danda'u galmi jeneraal Taaddasaa Birruus singaa jedhamee ture keessumaa magaalaa Fiichee waltajjii gaggeeffame irratti lakki galmi hin ta'u galmi uummata kana singa'u jedhanii uummati isteediyoomii tokko ta'utu mooraa galma giddugala aadaa Salaalee keessatti wal ga'e jechuudha. Egaa miirri uummataas kanuma waanuma argaa turredha. Lakkoofsaan uummati kan yeroo kamiyyuu caalaa bahee warra kanatti martee erga isaanii dhaggeeffatee jira. Magaala qarqaratti uummanni kun warra kana akkatti banne humnoota nageenyaatiin dhoorkamaa akka turan dhageenyee jirra. Warri fardaan ba'anis dhoogamaa akka turan aadaa Salaaleetiin akka hin simanne wanti godhamaa ture waan baay'ee qaanessaa fi mootummaa irraa hin eegamnedha. Garuu san hundumarraa aanee uummanni hoogganoota isaa simatee marii bal'aadha kan gaggeeffame. Waltajjii wal'amaan irrattu kan jedhan egaa qondaalonni koongirasii federaalaa Oromoo Profeesar Mararaa Guddinaa, Jawaar Mahaammad, Dajanee Xaafaa fi Gurmeessaa Ayyaanoo akkasumas aktiivistiin Hamzaa Booranaa naannoo mana lubummaa Oromiyaa hundeessaa kan jiran keessa tokko kan ta'e Hayyuu Beekamaan Lamisaa'el Taaddasaas uummataan warra kana faana dhufanii wal arganii jiranii. Ergaan har'a Salaaleetti darbe maayidhaa? Filannoon Baranaa filannoo ilmaan Mallas Zeenaawii fi ilmaan jeneraal Taaddasaa Birruu gidduutti godhamuudha jedhanii uummanni keenya hanga yoonaatti waggoota 150 as hooggansa sagalee isaatiin filate waan hin qabneef aarsaa waggootaaf godhe kan goolabuuf mataa hidhuudhaaf filannoon Baranaa kun murteessaadha
kanatti aansee uummanni gochuu qabu uummata bakka hundumattuu nama isaa ta'u nama dhageetti qabu naannoo naannoo isaatti paarlaamaafis mana mareetiif qopheessuu qaba. Qeerroon immoo sagaleensaa akka natable akka armaan duraa sagaleen uummataas bifa bittinnaa'in akka hin saamamne of eeggannoo gochuu qaba. Kanaaf uummati Jawaar keessumaa Salaaletti fiichee irratti kan dubbate nama cittoo kenneefis waaqni qe'insa hin dhoowwatu. Filannoo itti gaaf deemaa jirru immoo hattuu namaa kennee waaqni qeerroo mul'oo wanne waan ta'eef filannoon baranaa dhuga qabeessa haqaa fi filannoo bilisaa akka ta'u ga'een qeerroo fi dargaggoota Oromoo hayyoota Oromoo baay'ee murteessaadha jedhee jira. Egaa filannoon kun irra deddeebiin akka himamaa ture rifireendamiin sirna gabroomataa fi sirna bilisaa sirna federaalawaa dhugaa gidduutti gaggeeffamudha. Ce'umsa biyyattiitiifis filannoo murteessaa akka ta'edha Profeesar Mararaanis kan kaasanii akkasumas Jawaar Mohaammedis kan kaasee jechuudha. Egaa walumaa galatti filannoon itti deemaa jirru kun filannoo Oromoon jaarraa tokkoo fi walakkaa ol qabsoosaa itti dadhabe kan itti mataa hidhuu fi filannoo bilisummaa Oromoo fi Oromiyaati jedhanii jiran. Gara fuulduraatti ergaawwan hojjechuuwwan kanarratti darban kan isin biraan geenyu ta'a jechaa daawwattoota keenyaan. Yaalee waajjira dhaabbilee siyaasaa morkattoota cufsisuu iddoo tokko tokkotti mul'ataa jiru filannoo dimokiraatawaa gaggeessuuf danqaa ta'uu danda'a jedhame. Godina Harargee Lixaanaa Habrootti waajjira Adda Bilisummaa Oromoo magaalaa Galamsootti baname cufsisuuf qaamolee nageenyaa fayyadamuun doorsifni bulchiinsa aanichaa irraa isaanitti godhamaa jiraachuu waajjirichi beeksise. Waajjirri poolisii aanichaa gama isaatiin qaamolee nageenyaa gara waajjira Adda Bilisummaa Oromoo magaalaa Galamsootti kan imalan ga'ee olaantummaa seeraa kabajsiisuu qaban bahuuf jedhee jira. Dabalatan oduu kana akka ta'anitti dhiyaata. Godina Harargee Lixaanaa Habrootti waajjira ABO magaalaa Galamsootti baname cufsisuuf doorsifni bulchiinsa aanichaa irraa isaanitti godhamaa jiraachuu itti gaafatamaan waajjirichaa beeksise. Itti gaafatamaan waajjira ABO aanaa Habroo Obbo Huseen Ahmed bulchiinsi aanaa Habroo qaamolee nageenyaa qindeessuun waajjirri ABO akka cufamu yaalus dhiibbaa uummataan osoo hin milkoofne hafeeraa jedhan. Mooraa waajjira Adda Bilisummaa Oromoo damee magaalaa Galamsoo ni cufnaa cufnee as keessaa bahaa jechuudhaan humna korabittimeessaa humna poolisii fi milishaa irratti bobbaasanii. Yaaliin waajjira cufsiisuu aanaa Habrootti taasifameera. Adeemsa kanaan filannoon gaggeeffamu haqabeessa ta'uu hin danda'u kan jedhan immoo miseensa shanee gumii ABO Obbo Atoomsaa Kumsaati. Haala qadaabota siyaasaa biyyattii keessatti kan gargaaru osoo hin ta'in akka hin jiraanne akka walumaa galattu dadhabanii godhuu irratti qooda kennaa waan jiran isaanii kun hedduu isaaniifis nuufis gaarii waan ta'eef jecha yoo jijjiirame gaariidha jechuudha. Ajajaan waajjira poolisii aanaa Habroo Saajjiin Tamasgeen gama isaaniitiin qaamoleen nageenyaa gara waajjira ABO magaalaa Galamsootti kan imalan falmii Adda Bilisummaa Oromoo aanichaa fi bulchiinsa aanaa Habroo gidduu jiru irratti ga'ee olaantummaa seera kabachiisuu qaban bahuu fi jedhan. Nuti hojii nageenyaa kabachiisna malee nuti waajjira kaan bansiisuu kaan cufsiisuu aangoo akkasiitiin hin qabnu garuu ammoo olaantummaa seeraa kabachiisuun ga'ee keessa inni tokko adeemsa seeraa qabsee yoo jedhe olaantummaa seeraa kabachiisuun ga'ee keessa nageenya naannoo isaaniis mirkaneessuun ga'ee keessa dirqoon keenya seeraa kallattii hundaanu. Dhimma kana irratti yaada gama bulchiinsa aanaa Habroo jiru dhaga'uuf bilbila harkaa bulchaa aanichaa Obbo Huseen Ubeebitti irra deddeebiin bilbilus hin kaasan. Godina Harargee Lixaanaa Habrootti waajjira ABO magaalaa Galamsootti baname cufsiisuuf doorsifni bulchiinsa aanichaa irra. Waggaa 133ffaan wareegamtoota Calii Calanqoo godina Harargee Ba'aanaa Meettaa naannoo Asiidaa yaadannoo wareegamtoota Calii Calanqootti yaadatame.
guya yadanno wore gamtota cale calanqo kanarratti umanni heddun argame jira abbootin gadaa durewan amanti qerro fi qarrewan akkasumas hayyoonni fi kutaaleen hawaasaa garagara argamanii jiru hirmaattoonni sirna yaadannoo kanaa cale calanqo mallattoo gootummaa fi diddaa oromoon sirna naafxanyaa irratti agarsiise jedhanii jiru ummanni oromoo harda sochii leellistoonni sirna naafxanyaa taasisaa jiran dammaqa eegu akka qabu dhaamamee jira odii muusaatu gabaase proojektiin daandii aspaaltii godinaalee wallagga lixaa magaalaa gimbii fi iloo baaboor magaalaa mattu walqunnamsiisa jedhamee waadaa mootummaan nuuf gale otoo hin hojjetamin jira jedhan jiraattotni aanaalee noolee kaabbaa fi haruu jiraattotni OMN fi yaada isaanii kennan mootummaan yeroodhuma filannoon ga'u isiniif hojjetamanuun jechuun komatu abbaan taayitaa daandiiwwan godina wallagga lixaa gama isaatiin proojektichi kan mootummaa federaalaati jedhee beenyaa shiramuu dabalatee isaanitti hima. Jiraattonni godina wallagga lixaa aanaa haruu fi aanaa noolee kaabbaa hojiin proojektii ijaarsa daandii aspaaltii gimbii haruu bubbee algee bara kana akka hojjetamuuf karoorfame hanga ammaatti hojiitti hin galamin jiraachuun rakkoo ammaataaf nu saaxilee jira jedhanii. Daandiin kun waggoota hedduu dura aanaalee godina wallagga lixaa teessoo godinichaa kan taate magaalaa gimbiin walqunnamsiisuuf sadarkaa daandii cirrachaatti kan hojjetame yommuu ta'u umurii dheeraa lakkoofsisuu irraan kan ka'e caccabuudhaan tajaajila geejjibaa gahaa ta'e hawaasaaf kennaa kan hin jirredha. Hawaasnis rakkoon daandii kun akka furamuuf yeroo garaagaraatti gaafataa turus deebii osoo hin argatiin irraa kan ga'edha. Rakkoo daandii uummanni kaasaa ture kana deebisuufis proojektiin ijaarsa daandii aspaaltii gimbii haruu bubbee algee jalqaba bara baajataa kana irraa eegalee ni hojjetama jedhamuun abdiin hawaasaaf kennamus hanga ammaatti qabatamaadhaan wanti hojiitti galame kan hin jirre ta'uu jiraattonni aanaa haruu fi aanaa noolee kaabbaa ni dubbatu. Daandiin aspaaltii gimbii haruu noolee algee kan jedhamu lubbaaru kan jedhamu qonnaan bulaan naannoo aanaa noolee kaabbaa keessa jiru. Kana akkamitti eeggataa jira akka abdii guddaa tokkotti eeggachaa jira. Odeeffannoon kuni afaan haasaamee gadi wanti qabatamaatti tokko nu ga'an jiru. Daandii gimbii mattuu kana gidduu jiru maskaramii keessa jechuudhaan hin gaddaa namoota gagalmeessaa turan amma namoota kan siraa hojjetan daandiitu jalqabaa jiranii achumaan bishaan dhugee hafe amma namni lafaa kaasus hin jiru waan isaas hin beeknu. Baajata waggaaraa kana booddee jalama booddee baajata waggaaraa adoolessaa fi agayya booddee fulbaanaa kaasee hojiin kuni kallattiidhaan haala qabatamaadhaan itti fufa jedhame keetti. Uummatatti simamaa ture uummata sabdiidhaan eegaa ture bara kana duwwaa miti 2012 tun taane 2007 daandiin kuni hin hojjetama jedhamee dhufamee ogeessaan irra gahamee safarameeti qalama halluu adda addaa kana mana namaatti buusanii daandiin kun iddoo kanarra ba'a jedhanii uummata keessa abdachiisaa turaniiru sana booddee filannoon hin dhufe hin darbee. Erga filannoon sun dhufee immoo namni dhimma sana lafaa kaasee jiru. Daandiin kun hojjetamuu dhabuu irraan kan ka'es rakkoo hawaasa dinagdee hammaataa ta'eef saaxilamaa jiraachuu isaanii jiraattonni aanaalee kanneen ni dubbattu. Sibo karaa kanaa ammoo wanti achii gannu dhufullee gatiin isaa ol ka'aadha waan ta'eef kan asitti mudachaa dabala jechuudha. Kanaafidha miidhaan kan nurra ga'e. Utuu namni firri goodu ee boo'icha dhaquun danda'u daandiin hin jiru miila keen deemta sa'aatii shan hin deema yoo ta'e sa'aatii afur hin deeme gala jechuudha. Daandii itti dhalannee as keessatti akkuma kanatti arginetu arras jira jechuudha. Nooleedha gimbii gaafa deemu dubartoonni ulfaa gaafa deeman dhagaan gurguddaadha karaan caccabaadhumaadha uummata baay'ee gaafa dhukkubsataan irra deemu mataa isaallee uummati baay'een itti miidhamaa jira kaleenfaa namni namootatti ka'ee namoota baay'ee daandii kanaan miidhamaa jira sababa karaan caccabaa jiruuf. Birii 25 hanga 35 haa ta'u garuu kan kaffalamu birii 50 gaafa dhabame akka carraa ta'ee namni asii gimbii deeme waan ittiin galuu dhabummoo. Amma dhibbaatti kaffalee kan ba'u jechuudha akka kontiraataatti. Amma namni bal'inaan walirratti fe'ameeti kan hin deemu yeroo tokko tokko jechuudha. Ani oomisha argatu uummatni keenya gabaarra oolfatee akka gaariitti irraa fayyadamaa jiru akka itti dafqetti akka itti rakkatetti akka itti dhama'etti akka gaarii ta'etti gabaatti dhiyeeffatee irraa fayyadamaa jiru. Naannoon kun naannoo itti bunni baay'atudha. Konkolaataa baay'eetu irra deema hamma ganjii hamma mattuutti asiin ganjii gad darbee oomaafaa kanatti asiin buna baay'ee gala. Garuu suphaan tokko isin godhamnee fi mootummaan biyyuma kana waan beeku natti fakkaatu kanaaf mootummaan waa'ee kana waa'ee daandii furmaata tuutti nuu kenna inni kaan nu qaqqabatu daandii nuu galee. Bara laasee jalqabee hamma yoonaatti karaan hin bahin jiru kun karaanuma ni galgalaa kanama iyyuu kun maaliif wanti jedhu gaaffii isaa deebisuun nama rakkisa namni gaafa karaa dhabu
waan nyaata dhabe waliin caalu. Itti gaafatamaan waajjira abbaa taayitaa daandiiwwan godina Wallagga lixaa obbo Ifaa Dhiinaa dhimmi hojii daandichaa kan abbaa taayitaa daandiiwwan federaalaati jedhu. Kun yeroo baay'ee deddeebi'ame bulchitoonni yeroo jijjiiramanis sadarkaa naannoo irraa ka'ee hooggansi naannoo hoogganu illee hanga yeroo jijjiiramu wanti hin hojjetama jedhamaa ture dhufee as ga'ee jira. Daandiin kun daandii federaalaan hojjetamudha. Dhimma daandii kanaatiif hawaasa duukaa taane maaliif jalqabuu didee akka jedhameera eessa ga'e jennee gaafachuu irraan kan hafe kana jennee hawaasaaf waan deebifnu hin qabnu jechuudha. Piroojeektiin ijaarsa daandii asfaaltii kun kiiloomeetira 105 kan dheeratu yommuu ta'u godina Wallagga lixaa fi godina Iluu Abbaaboor kan wal qunnamsiisudha. Jiraattonni. Oduu xumuraatiin. Manni lubummaa Ortodoksii Oromiyaa damee wal maraa ifatti hojii eegale. Sagantaan eebba waajjira mana lubummaa magaalaa Burraayyuutti qophaa'ee jira. Koree qindeessaan mana lubummaa sagantaa tokkummaa nageenya lallabuutiin qopheessee jira. Sagantaa kanarratti barumsi amantiis kennamee jira. Sagantaa eebbaa kanarratti dureewwan amantii barsiisonni wangeelaa faarfattootaa fi qaamoleen garaagaraa argamanii jiran. Manni lubummaa Oromiyaa bakka garaagaraatti waajjira isaa banachaa akka jiru dura ta'an koree qindeessaa.